Hayyee mata duree biraadhaan deebi'een jira. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan maqaan kee Dr. Abarraa Olaaniin jedhama. Sabiskiraayib gochuun maatii ta'a jechuun barbaada. Mata dureen amma qabadhee jiru mallattoolee dubartoonni yeroo jalqabaaf yeroo daa'imni garaatti hafu kan yeroo ulfaa'an agarsiisan kan jedhudha. Osoma qorannoon taasisiin illee tariitii akka ulfaa'an yookaan akka daa'imni gadameessatti hafe akkamiin beekuu yookaan shakkuu danda'u kan jedhudha. Mee akka armaan gaditti haa ilaallu. Mallattoolee ulfaa classic signs and symptoms of pregnancy kan jalqabaa kanneen gurguddoo ta'an yoo ilaalle akkuma namni hunduu shakku kan namni hedduun beeku hafuu marsaa laguudha. Hafuu marsaa laguu kan inni itti predict godhu kan inni itti akka ulfi uumame nutti himu yoo duraan dhaabbataa ta'edha. Duraan kan yeroo dheeraaf yeroo wal fakkaataa ta'etti dhufu yoo ta'e torban tokko oliif yoo hafe tariitii ulfi uumameera jechuudha. Haa ta'u malee duraan sagantaa yookaan marsaa dhaabbataatti kan hin dhufne yoo ta'e kana himuu hin danda'u. Fakkeenyaaf kanaan dura jajaan haala sirrii ta'e yeroo sirrii ta'etti guyyaa itti eegnutti hin dhufu taanaan kun kana himuu hin danda'u jechuudha. Haa ta'u malee duraan sagantaa dhaabbataa ta'etti dhufa taanaan predict gochuu danda'a yoo torbee tokko oliif hafe. Garbiraan sababa jijjiirama hormoonii qaama irratti dhufuun mallattoolee mul'atanidha. Yeroo ulfaa jijjiiramni hormoonii qaama keessa jira. Sababa jijjiirama hormoonota kanaan kan dhufan kan jalqabaa dhukkubbii qabaachuu fi xiqqoo dhiita'uu harmaadha. Tender and swollen breast. Harmi isaanii xiqqoo ta'ee isaan dhukkuba. Kun immoo booda yeroo qaamni isaanii jijjiirama hormoonii sana wajjin wal baraa dhufuu isaan dhiisa jechuudha. Garbiraan tuttufuu, ol deebisuu fedhuu fi akkasumas saqqee qabaachuu nausea with or without vomiting kan jedhamu. Kana namoonni hedduun beeku. Akkasumas immoo fincaan baay'achuudha. Increased urination. Yeroo ulfi uumamu dhiigni qaama keessa waan baay'atuuf kaleen isaanii egaa fincaan baay'inaan dhiiga keessaa ni baasti. Kanaaf fincaan ni baay'ata jechuudha. Akkasumas dadhabina qaamaa qabaachuu fatigue. Sababa ariitiin guddinaan dabaluu hormoonii progesterone jedhamuun kan dhufudha kuni. Yeroo ulfi garaatti uumamu gadameessatti uumamu qaama keessa hormoonii progesterone dafee baay'ata. Kun immoo dadhabbii fida. Fatigue fida jechuudha. Kana malees amala jijjiiramaa qabaachuu mood swings takka gammaduu takka aaruu waan akkasii jechuudha. Garbiraan deeffuu baay'isuu wantoota amma akka namni deeffatu yookaan qilleensi garaacha namaa irratti baay'atu taasisan keessaa tokko ulfadha jechuudha. Karaa gadameessaa dhiiga xiqqoo cobu argu light spotting jedhama kun. Kun yeroo hedduu ulfi gadameessa keessatti uumame guyyaa 10 hanga 14 gidduutti uumama. Kun yeroo hanqaaquun dhattee gadameessatti qabattu kan uumamtudha jechuudha. Kanaaf dubartoonni hedduun ulfi gadameessatti uumame dhiiga xiqqoo argu guyyaa 10 hanga 14 booda. Kana malees garaa ciniinnaaf gogiinsa garaa qabaachuu, nyaata filachuu, akkasumas immoo funyaan keessa dhangala'aan baay'achuu yookaan nasal congestion furrii jechuudha. Kun egaa sababa jijjiirama hormoonii kan dhufudha jechuudha. Haa ta'u malee akkuma beekamu mallattooleen kun hundi dubartii ulfa qofa irratti kan mudatan miti yookaan kan uumaman miti. Kanaaf maal godhachuu qabu? Qorannoo ulfaa taasisuu qabu yeroo kana shakkan. Qorannoon ulfaa ulfi gadameessa keessatti uumame guyyaa 10 keessatti ni mul'isa. Positive ta'a jechuudha. Haa ta'u malee negatiividha yoo ta'e hin jiru jechuuf hanga marsaan laguu hafutti eeguun dalagan barbaachuu qaba. Qorannoon ulfaa guyyaa 7 keessatti detect gochuu danda'u malee tarii negative ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf negatiivii ta'ee hin jiru jechuuf guutummaa guutuutti hanga marsaan laguu hafutti guyyaa marsaan laguu itti eegnu sanatti hojjennee yoo hin jiru ta'e qofadha kan ulfi hin uumamne jechuudha. In many cases you might get a positive from at home test as early as 7 to 10 days. For a more accurate result, wait until after you have missed your period to take a test. Kanaafuu guyyaa 15 keessatti test goonee negative waan ta'eef qofa ulfi hin jiru jechuu hin dandeenyu. Hanga marsaan laguu guyyaa torban tokkoof akkas hafu eegnee dalaguu qabna jechuudha. Kana ilaalchisee barnoota ni gabaabsee qabadhee jiru kanumadha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Turtii gaarii.